Akkam jirtu hordoftoota gonfoo miidiyaa. Mee haasaa ogummaadhaan guutamte kana dhaggeeffadhaa. Abukaattoo tokkotu boolla bishaanii barsiisaatti gurgure. Abukaattoon sun guyyaa xiqqoo duuba as deebi'ee barsiisichaan, "Obboleessoo, ani boollichan sitti gurgure malee bishaanicha sitti hin gurgurre. Bishaanicha fayyadamuu barbaadda taanaan maallaqa dabalataa naaf kaffaluu qabda" jedheen. Barsiisichis seeqaa akkas jedhe abukaattoo sanaan, "Eeyyee, anis gama kee dhufuufan ture. Bishaanicha keessaa waraabdee boolla duwwaa akkan harkaan geessuuf sitti himuufan karaa irra bu'ee dhufuuf ture. Immoo bishaanicha waraabdee boolla duwwaa isaa na harkaan hin geessu taanaan atuu borirraa eegaltee kiraayii bishaanichaa naaf kaffalta" jedheen. Tibba kana abukaattichi na'ee fajajee waan godhu wallaalee, barsiisichaanis "Anoo qoosaadhumaafan dubbadhe malee garaa kiyya irraa miti barsiisaa" jedheen. Barsiisichis kolfaa qasa'aa, "Namoonni akka keetii nu biratti baratanii abukaattoo ta'uu isaanii beeki" jedheen. Egaa wanta kanarraa wanta hedduu baranna. Sababiinsaa namoonni baay'een eessatti akka baratan, eenyurraa akka baratan irraanfatanii warruma biratti baratan sana goyyoomsuuf yookaan immoo isaanuma barsiisuuf deebi'anii gara isaanii dhaqu. Egaa dubbii kanarraa waan jabduu akka barattan abdii qabna hordoftoota keenya. Mee namoota biraa akka qaqqabuuf sheerii gochuu hin dagatiinaa. Miidiyaa keessan kanas namoota biraa akka ga'uuf laayik, sheer, sabiskiraayib gochuun hin dagatiinaan. Dhaamsa keenyadhaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu.